Akkuma yeroo darbe waliin jenne wanti nan dhiyeessu hubannoo keenya malee riisarchii miti. Qorannoo adeemsifamee metodoloojii isaa eeggatee dhiyaatee miti. Hoggaa uummata keessa jiraannu wanta habuurrannee wanta miira keenyaan nutti dhaga'amedha. Qabxiidhaan lafa kaa'een jira. Isin agarsiisaa moo akkasumatti itti deemu? Nu agarsiistuuf bareeda. Barnoonni afaan Oromoo biyya keessatti irra jiru jedha. Jalqaba irratti jajjabina afaan Oromoo baruuf barsiisuu laallatee akka waliigalaatti jiru irratti haasa'uu fedha. Jabinaan jalqabuun gaariidha jedheetani. Jabina waliigalaa jedheetiin galanni jaallan lafee isaanii itti cabsanii dhiiga isaanii itti dhangalaasaniif haa ta'uuti afaan Oromoo qubee ofii qabaatee tajaajiluu irra jira. Kuni jabina guddaadha. Ka tureen yoo wal madaalchifne akka duriitti itti saalfachuun hafee Oromoon afaan ittiin barachaa jiraachuu afaan isaatiin ofiitiin barachaa jiraachuu isaa jabina kabiraadha. Xiqqaatullee afaan hogbarruu fi aartii dhimmi itti bahatamu ta'uun isaa jabina tokko. Ittaansee immoo gufuuwwan hedduu isa mudatan keessa osuma jiru afaan Oromoo sadarkaa tokkoffaadhaa hanga sadarkaa barnoota olaanoo qaqqabuun isaa afaan Oromoo afaan qorannoo fi qo'annoon ittiin adeemsifamu ta'uun isaa akka jabinaatti afaan Oromoo kaleessa ka homtuu hin turre irraa ka'ee as ga'ee jira. Hanqinoonni akkuma jiranitti ta'ee jechuudha. Kun jajjabina nuti ofii keenya nutti dhagahamudha. Afaan Oromoo kaleessa afaan nama biraatiin barataa turree achi booda qabsoo uummanni adeemsiseen afaan ofiitiin barachuun danda'amee sadarkaa kanarra jira. Amma keessaayyuu manneen barnoota keessatti qofa odoo hin taane manneen barnoota addaa ka oolmaan ijaare jechuudha. Dandeettii afaan Oromoo barattoota sakatta'anii kan galchan mana barnoota bultii bakkee tokkottis ta'u iddoo mara miti. Yeroo wanta akkasii irra geenye jira sun waan jajjabeeffamuu qabuu fi jabina jedheetiin madaaliyanii. Ittaansee hanqinoota yoo ilaallu barnoota keejii irraan ka'aa maqaa sana keejii jedheen fayyadama dhiifama naa godhaati. Oolmaa daa'immanii hin jedhamu waliin jennee turre miti. Kanaaf keejii jedheetuman itti fufaa. Magaalota keessatti barnoonni keejii irraa kan eegaluu fi ijoolleen Oromoo dhibbeentaan olaanaa qaban baadiyyaa waan jiraniif carraa kana itti fayyadamuu hin danda'anii. Asirratti maal jechuudha? Magaalota keessa bakki magaalaa gurguddaa ta'anitti daa'imman dhalatanii waggaa 3 yookiin 4 erga ga'anii booddee barnoota duraa jedhaman fakkaata keejii iskuulii galuu narsarii irraa kaasanii waggaa 3f qophaa'anii almost dubbisuu fi katabuu adda addaa baranii kutaa tokko galuu. Akkuma nu hunduu beeknu immoo ilmaan Oromoo
dhibbentaan olaanaan baadiyyaa keessa jiraata. Baadiyyaa bakkee itti waggaa 10 guutaniitu barumsa dhaqanii galuun ulfaataa ta'e. Kun hanqina guddaa garaagarummaa ilmaan Oromoo fi saboota biraa gidduutti fiduudha. Kun hanqina guddicha. Maaliif keenya sanuu barfatanii waggaa 7, 8, 9 kutaa tokko galuu yoo galan wama tokko hin beekan. Abaa caadaa dareetti barachuu dhabu jechuudha. Mana barumsa mootummaatti. Warri kaan garuu saayinsii hedduu fixanii barreessuu dubbisuu baratanii foonetiksii isaa hundumaa fixatanii galuuti. Kuni ijoollee keenya irratti rakkoo hamilee illee jaraa gaditti of ilaaluu akka waan isaan dadhabanitti of ilaaluu ta'a. Maaliif booddee waliin dorgomu waan ta'eef sadarkaawwan of fuullee jirutti. Kuni hanqina isa guddaa fi rakkoo bu'uuraa kan kaa'e jedheetiin madaalaa. Ittaansee magaalotuma keessattuu bakkeen KG school itti hin jirre hedduutu jira. Fakkeenyaaf Oromiyaa keessatti aanaawwan irratti aanaa gara baadiyyaa jiran kana magaalota odoo hin taane godina irratti odoo hin taane aanaawwan hedduu keessa barattoonni ammallee daa'imman kutaa tokkoyyii eegalte abaa caadaa lakkaa'u. Tarii maatii barate keessaa ba'anii manatti lakkaawanii warra galaniin alatti ijoolleen qotee bulaa ijoolleen Oromoo baadiyyaa keessa jirtu ka magaalaa ka harka qalleeyyiidha ka preschool galfachuu hin dandeenye ammallee aksesiisan hin qaban jechuudha. Magaalotuma keessa ta'anii magaalaa xixiqqoo irratti keejiin hin jiru. Kanaaf sunis hanqina guddaadha. Kabiraa magaalota keessattuu sababoota adda addaatiif keejiiwwan afaan Oromootiin barsiisan dadhaboo fi xiyyeeffannoo guddaan kan ittiin kennamne. Sana jechuun warreen afaan Oromootiin barataniif xiyyeeffannaan gaariin kan hin kennamne ta'uusaa. Kuni maalirraa maddaa? Magaalaa keessatti yoo ilaaltan magaalota adda addaa keessatti Oromoon harka qalleessa. Irra jireessisaa jechuudha. Kaanii hojii humnaa hojjetee bulaa, kaanii qotee bulaa ta'ee kanas galee reefu wannoo jechuuf jiru magaalotuma keessattuu ilmaan Oromoo xiqqaadha kan KG schoolii galfatan, preschoolii kan galfatan. Warri galfatan sun lakkoofsaan xiqqoodha. Warri manneen barumsa KG school banatan immoo baay'ina namaarraa buufatu. Kanaaf warri afaan Oromootiin hin baranne lakkoofsi isaanii baay'eedha. Daree abaa caadaa jedhee haga jirutti. Keenya immoo daree tokko keessatti nama 10 nama 14 ta'u. Kanaaf xiyyeeffannaan ittiin laatamu. Oduma jiraate illee hin jiruuti. Bakkee jiranittu ijoolleen Oromoo dareen isaanitti baratan kan visual aid hin qabne kan warra kaanii kunoo gidgidda kanarratti abaaboo maalii visual aids hedduu barreessanii abaa caadaallee wantoota adda addaa waan ijoolleen itti gammaddee barattu. Kanarratti hojjetamuuf yoo ta'u warri keenya mana daaraa keessa kan lafti isaallee qulqulluun taane teessoon isaa ka sakandaan teessoon jiran moofaa dugdirraa caccabe hittirkannoo hin qabne waan akkasiirra taa'an. Kana jechuun ijoolleen walitti naaffitiiyyu. Nutu hoggaadhaan nu keessi keenya nu rifata ijoollee keenya qabannee gaafa dhannu keessi keenya nu rifata gaafa dura galmeessuudhaan naannessanii nutti agarsiisu. Kun kan ijoollee daree Amaariffaati kun kan ijoollee daree afaan Oromoo jedhanii yoo nutti agarsiisan maatiinuu keessi keenya yoomuma nurraa bu'a wanti kun jennee keessi keenya dhiigaa biraa deemna bakkuma jiruttu jechuudha. Magaalaa Adaamaa keessatti ani mucaa kiyya takkicha kaangafaa mana barumsaa 4-5 jijjiireera hundinuu akka takka gaafa afaan Oromootiin baratan. Manneen barnootaa babbareedduun jajjaboon jiru garuu afaan Oromoon kennan. Kabiraa barsiisonni manneen barnootaa kanneen keessatti ijoollee keenya barsiisan hedduun isaanii saayinsii barnoota daa'immanii saayikooloojii fi waan adda addaa jechuudha. Kanneen kan hin leenjine ta'uu kan leenji'an ta'uu dhabuu isaanii gargaartonni barsiisota isaanii immoo ijoolleen naanii ta'anii ogaa barsiisan ba'uuf galu ijoollee kunuunsan jiru. Isaanumti mataa isaaniitiifuu barattoota kutaa 5, kutaa 6, kutaa 8
ta'uun isaanii tokkoffaa ijoollee keenya hin reebuuni wal loluu yoo ijoollee waa balleessite itti xiiqeffachuun haalootti qabachuun yeroo hundumaa akka waan balleessaa ta'anitti ijoollee keenya ilaaluun hin jira. Isa irratti maateriyaali ijoolleen qabattee dhaqxellee akka aga guurratanii itti fayyadamurra jira. Hagas gadi bu'ee jira jechuudha. Maaliif isaan ofii isaaniiti ijoollee waliin baratu. Sadarkaa tokkoffaa baratu firoomaan kan qacaramanidha. Yookiin maatiidhum keessaa nama tokko fidanii achi kaa'u. Maaliif galiin baay'ina lakkoofsa barataarraa argama waan ta'eef Oromoon baay'een keejii hin barsiifatu yoo ta'e humna sanaan qabu yoo ta'e aksasii sanaan qabu yoo ta'e yoo irraa fagoo ta'e jarri kun afaan Oromootiin barsiisuurraa wanti isaan argatan hin jiru. Kanarraa kan ka'e ijoolleen keenya attenshiniin ittiin laatamu warri barsiisanis nama dandeettii ijoollee sana sirnaan qaree baasuu danda'anii miti. Kabiraa kafaltii isaan gaafatan irraa kan ka'e isaanumaanuu barsiifachuun Oromoo keenyaaf hedduu humna ol ta'a. Kanaaf warrumaan majenni irrattu rakkoo manneen barnoota rakkoo qaban kan irratti illee barsiifachuuf fakkeenyaaf ani nan danda'a. Manneen barumsaa kun nangituu jedhee tan qeeqaa jira. Oromoon magaalaa keessatti dafqaan bulaadha. Qonnaan bulaallee miti. Ilmaan dafqaan bulaa har'a yoo hojjanne boru waan laatuuf iftaa waan laatuuf yaadda'a. Manneen barumsaa kana kafaltii isaa hin danda'anii. Qaala'insi jireenyaa mataansaa dhibee waan ta'eef kafaltiin manneen barnootaa kana immoo qaamni hordofee olin kaasinaa gadi hin buusinaa jedhee seeraa gaditti qixa sarviisii isaan kennaniin gitutti hin to'ataman waan ta'eef Oromoonii fi ilmaan Oromoo warruma jiran kana keessattuu tajaajila argachuudhaaf humna isaaniitii ol ta'ee jira. Kanaaf odoo danda'amee qaamni ummata Oromoo harka qal'eessa humna isaatiin bulee ijoollee ofii barsiifatu madaaluun bakkeen filannoodhaan ka humna isaanii madaalu filatanii daa'imman isaanii itti barsiifatan. Wanta akkasiin jiru baratan qaama aadaa fi duudhaa afaan Oromoo beekee fi eegeen qophaa'uu dhabuu isaanii fi kanneen afaan biroorraa garagalfaman ta'uu wantuma kana dura jenne jechuudha. Yookiin kan Ingiliffaarraa garagalfama yookiin kan manneen afaan Amaariffaatiin barsiisanirraa garagalfama. Yoo special case ta'ee bakka adda addaatti fakkeenyaaf bakkee community school fa'aa ta'ee ofii isaaniitti qopheeffatan malee warreen magaalaa keessatti garagalchan waa'ee duudhaa Oromoo sirna gadaati moo ateeteedha moo siinqeen maalidha moo homaa wanta duddubbee Oromoo mul'isu hin qabanii directly websaayitii irraa kan Ingiliffaan ijoolleen faranjii ittiin barattu irraa afaan Oromootti jijjiirameeti jechuunis waa hundumtuu kan isaan ittiin baratanii kuni rakkoo tokko jedheetiin yaada. Kabiraa ijoolleen keenya chaanaalii afaan isaaniitiin ittiin baratan dhabuu fi wanti marsariitii irra barbaadnee buufamu dhabamuu isaa. Jechuun fakkeenyaaf Ingiliffaan yoo dhanne chaanaalii hedduu arganna. Faarfannaa ta'ee, barreessuu ta'ee, qubeessuu sagalee waa hundumaayyuu daa'immaniif hin argina. Afaan Oromootiin miti kan olmaa daa'immanii kan keejii haa hafuuti keenyayyuu dhandhee gaafa barreessinu wanta murtaa'e qofa kan nuuf bu'uuti. Marsariitii irraa waan argatanii appilikeeshiniin afaan Oromootiin isaan tajaajilu hedduun hin jiru. Akkuma bu'uuraattuu hin argannu. Kuni hanqina takka jedheetiin yaada. Kabiraa immoo rakkoowwan armaa oliirraa kan ka'e garaagarummaan dandeettii bu'uuraa daa'imman keenyaa fi kaan gidduu jiru hanga yuunivarsiitiitti kan isaan wajjin deemuu fi fuulduree jireenya isaanii fi saba isaanii irratti dhiibbaa hagana hin jenne kan uumuu ta'uu isaati. Amma rakkoowwan nuti jalqabarraa kaasnee haga ammaatti haasofne maal fida? Ijoolleen daree keessa hulluuqxee gaafa kaampaas geessu, kaampaasii baatee gaafa hojii irratti bobbaatu garaagarummaan
waggaa 3 pre-KG fi ijoollee keenya kutaa tokkorraa kaaftee deemtuu suni akkuma jirutti ta'a jechuudha. Tokkoffaa odoo dandeettii qabaatanillee ijoollee sanaan of madaaluuf xiqqooshii hamilee xiqqaatu. Exceptional cases otoo hin dabalatin jechuudha. Ijoolleen dhalooteedhaan jabduun jirti, kan maatii barate keessaa baatu, kan manatti barattee baatu jirti. Isaan osoo hin dabalanne ijoolleen qotee bulaa, ijoolleen harka qal'eeyyii, ijoolleen Oromoo irra jireessi garaagarummaa gadi eegale haga gaaraa haga yeroo hojiitti bobba'anitti isaan duukaa deema. Maaliif kaampaasii gaafa galan ijoolleen kun warra akkasitti waa hedduun gargaaramanii baratanii waliin qixa skoorin godhan. Gaafa fiildii yookiin dipaartimentii filachuun dhufu akkam godhu barsiisummaa irratti ramadamu. Aga har'aatti ekspiriyeensii nuti qabnu keessa ijoolleen qabxii xiqqaa fidde yeroo baay'ee gara barsiisummaa, gara ispoortii, afaan Amaariffaa, afaan Oromoo jedhanii garasitti nu dhiibaa turan. Har'aan kana exceptionii jiru tarii Dr. Aliimaan nutti himuu dandeessi. Kanaan dura akkasii ijoolleen kun filannoo jalqabaa ofii seenanii barachuu fi hojii fedhii isaaniitti bobba'uu irratti rakkoo isaanitti fida. Rakkoon bu'uura irraa ka'ee haga gaafa isaan iskuulii keessaa ba'anitti isaan hordofee dhufu kun. Yoo barnoota idileetti dhufnu keejii keessaa kanumaan hin ba'a. Gara barnoota idileetti gaafa dhufnu barsiisonni afaan Oromoo barsiisan mataan isaanii seeraa fi sirna afaan Oromoo ittiin barsiisan seeraan hin beekanii. Kana haga har'aattu ijoollee kaampaasii keessaa bahan yoo hordofne odoo qorannoo irratti deemsifne. Egaa oliin ol jechuun hin danda'amu, haasti generalization na jalaa ta'uu danda'a. Harka caalaan isaanii afaan Oromoo seeraan waan hubatan natti hin fakkaatu. Maaliif barsiisonni isaan barsiisaniyyuu mataa isaaniitiin rakkoo hubannoo sanaa waan qabaniif. Dabalatee barattoonni qorumsa biyyoolessaatiin qabxii gadaanaa fidan already jedheera. Galmeessan barsiisummaaf akka leenji'aniif dhiibamu. Rakkoon barsiisonni isaanii dandeettiitti dhaban tokko kana. Warri dandeettiidhaan giddu galeessa yookiin gadi aanaa ta'anii qabxii gaarii skoorin goone gara barsiisummaa dhaqu. TTC irraa dur TTI ture achirraa gaafa ba'an isaan odoo sirriitti hin galiniif ba'u jechuudha. Dhufanii ijoollee sirriitti hin galchaniifi jechuudha. Akkasumatti wal qabatee deema saayikiliin barsiisummaa kuni. Ka ittaanu dhimmi afaan Oromoo barsiisuu xiyyeeffannoo dhabuurraa kan ka'e barsiisonni hanqina dandeettii qaban kunniin on job training, continuous on job training in argatani. Maaliif namni hojii kooti jedhee afaan Oromoo akka guddatu ijoolleenis nama jabina qabu, nama dandeettii gaarii qabuun baratanii ba'anii haga sadarkaa olaanaa qaqqabaniif qaamni akkasitti itti dhimmamee hojjetu dhabamurraa kan ka'e barsiisonni dandeettii hin qabne kanneen barattoota isaaniitiyyuu gadi ta'anii gara sadarkaa olaanoollee yoo ta'uu baate sadarkaa gadiitti barsiisonni baay'een fakkeenyaaf qubeessuu hin beekan. Seerlu gayyuu seeraan hin barsiisan. Kanaaf leenjiiwwan itti fufoo hojii isaanii otoo hojjetanuu bakkee itti hanqina qabanitti leenjii ittiin of fooyyeessan kan itti fufaa ta'e continuous CPD jechuudha, continuous professional development program odoo jiraate saniin buufachuu ni danda'u turanii wanta akkasiis yoo sadarkaa olaanoo irratti ta'e malee barnoota sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa irratti hagas mara hin jiru. Kabiraa kitaabbileen barnoota afaan Oromoo mootummaadhaan qophaa'anii kan raabsaman ta'ullee qabiyyeen isaanii haala seenaa fi duudhaa Oromoo hordofeen qophaa'uu isaa qaamni dhimmamee hordofuun fooyyeessu dhabamuunis rakkina tokko. Ni jira, noominaalii hin jira. Biiroon barnoota Oromiyaa, biiroon barnoota aanaa zoonii adda addaarra jiran hinuma jiran. Isaan barsiisonni daree galanii barsiisuu, kitaabni kennamuu, ijoolleen barattee qorumsi qoramee riippoortiin dhiyaachuu kana ni hordofanii kwaalitii ashuuraansiin isaanii hagam waan kanaaf dhimmame kitaaboleen afaan Oromoo duudhaa fi aadaa Oromoo of keessatti hammatee baheeraa yoo bahee jiraate gaarii.
hagammara Oromoomee jira kitaabni isaan baratan jedhanii sakatta'anii fooyyeen amma adeemsifamu yoo poolisiidhaan jijjiiran malee dhimma kanaan osoo kitaabni hojiirra jiru dhimma kanaaf jecha kan fooyya'ee fi kan jijjiire sarkulaariin qaqqabu waan jiru natti hin fakkaatu yoo siistamiin barnootaa hin jijjiirame ta'e tarii kitaabnis wajjin jijjiirama. Kanaan alatti afaan Oromoo akkaataa aadaa duudhaa fi barmaata Oromootiin wal duraa duuba yookiin isarratti hundaa'ee qophaa'eera jedhee qaamni yeroo mara yeroo takkaa miti yeroo qophaa'u miti erga ittiin barsiisnee booddee miti yeroo mara kan hordofu hin jiru jedheen amanaan mataa kiyyaan kun hanqina keenya hanqina akka Oromootti of keessaa qabnudha. Kabiraa meeshaaleen deeggarsa barnootaa haala wal fakkaatuun giddugala dagaagina barnootaaf hojjetuun magaalaa fi baadiyyaatti raabsamu hin jiru. Kitaaboleen ni raabsamu hagam magaalaa fi baadiyyaatti walqixa raabsaman gaafii biraati. Garuummoon kitaaboleen gargaarsaa kan maatirikuleeshinii maali kan barattoonni ittiin saayinsii dareetti baratan ofii dubbisanii ittiin of gargaaraniif of jabeessan magaalaa keessatti maatiin bituu danda'a ijoollee walirra ergifachuu dandeessi ijoolleen qotee bulaa ijoolleen Oromoo harki caalaan aksesii kanaa qabu baadiyyaatti namni laayibrarii keessa maaltu jira ka jedhu qaamni hordofu hin jira jedhee namanu kana qorannoolee irratti deemsisnee haasa'uu nu barbaachisa garuu haganan beekutti hin jiru. Kabiraa ijoollee fi maatiin Oromoo teeknooloojii fi meeshaalee teeknooloojiitti dhimma bahachuu irratti hanqina hagana hin jedhamnetu mul'ata hin jiru iyyuu jedhee kan madaaliyaanii. Gaafa akkana jennu Oromoo naannoo teeknooloojiin babal'atee waayifaayi qabuu fi intarneet akses qabu sammuu keessa kaayetii miti. Oromoo bal'aa baadiyyaa bakkee ibsaan hin jirre hundaa sammuu kiyya keessa kaayetiin jedhee fakkeenyaaf PC qabaachuu miti smartphone qabaachuudhaaf barattoonni rakkatan hin jiru. Maatiin isaanii yookiin sangaa gurguranii bitu yoo bitanillee sunuu jalaa hatama ta'a. Rakkoon kana maatii biras barattoota biras teeknooloojii akkuma dhufeen akka warra kaanii walqixatti fayyadamoo ta'uu irratti keenya baay'ee gadi aanaadha jedheetan madaale. Akkuma kan daa'immanii san barattoonni barnoota idilees afaan Oromootiin waan barbaadan fayyadamuuf marsariitiirra uwwisti gahaan hin jiru. Kama Ingiliffaatu fayyadamuuf ammoo humna ittiin smartfoonii fi PC bitatan hin qabanii kan jedhu madaale. Barattoonni Oromoodhaa kan hin jedhe bakkee amma waa barbaadanii buufachuudhaaf magaalallee deemanii hamma fakkeenyaaf yuunivarsiitii keessa jiru tarii yuunivarsiitiin kompiitar seentar qabaachuu qaba mala bakkee sana aksesii sanaan argannetti ijoolleen keenya smartfooniidhaan PCdhaan fayyadamanii waa barbaadanii wanta isaan hanqate supplement gochuu irratti ammallee garaagarummaa hagana hin jedhamnetu jira jedheetan ilaale. Giddugalli yookaan dhimmi fooyya'insaa fi dagaagina barnoota afaan Oromoo nagalcha jedhee haqaan hordofu dhabamuun immoo akkuma isa kan keejii saayinsii sana rakkina isa guddaa isa lammataa jedheetii yaada. Tokkoffaa ijoolleen keenyaa fi ijoolleen namoota biraa walgatanii yookiin ijoolleen magaalaa fi ijoolleen baadiyyaa walgatiinsa guddaa akka qaban rakkina bu'uuraa jedheen kaa'e kunillee giddugalli jiraachuu mala I don't know I didn't research that jiraatanillee nagalcha jedhee haqaan ka riipoortiirraan darbe haqaan qulqullina afaan Oromoo nagalcha guddinni isaa dagaaginni isaa fooyya'insi isaa nagalcha jedhee yeroo hunda hojiinsaa kana ta'ee dhaabbate dhabamuunsaa rakkina guddaadha jedhee tan kaa'ee gara yuunivarsiitiin garlee Dr. Ariimaan diskashinii keessatti ittiin nu dabalti jedhee yaade maaliif afaan Oromoos hin barsiisne dipaartimenticha keessas hin hojjenne obzarveeshinii nani qabu ijoollee afaan Oromootiif Ingiliffa gaafan kennu ijoolleen kaaniin yoom madaalu ijoolleen keenya hin jirani. Mucaan koo waan jedhe isinitti immoo mudannoo kiyyadha.
qabxii isaanii sirreesseetiin guutuudhaaf mucaatti kennee naa dubbisi jedheen. Gaafa 5 gad darbu kun amma yoon dubbise maqaan isaa Oromoodha jedha. Isuma dhugaa maqaan daa'imman sanaa Oromoodha. 19 yookiin mana 40 60 keessaa mana 50 ka fidu maqaan isaa maqaa Oromoo miti. Gaafa xiqqoo ta'u amma ani maqaa dachaaseetiin sirreessa gaafan sirreessu. Qabxii xiqqaa natti muuf gaafa ka'u maqaa isaa si dubbisu amma mucaan kun Oromoo ta'a jedhee natti mucaa waggaa 9 fi 7ti. Baay'ee keessi keenya nama dhukkuba nama dhiigaa garaagarummaa baay'eetu jira. Anamma University Science and Technology keessan jira. Ijoollee technology baratan kan engineering baratan biras nan seena. Applied science biras nan seena. Isa dhugaa jechuuf Oromiyaa waanan seenu natti fakkaata gaafan applied science bira seenu. Ijoolleen 25 yoo jiraatan 20 isaanii Oromoodha. Maaliif filannoo isaanii jalqabaatiin achi hin seenne waan ta'eef. Ammoo ijoollee daree hedduu barsiisu keessaa ijoolleen sociable yoo dubbatan nama understand gootu ijoolleen nama kabaju achi jirti. Warri kaan smartidha kabajaaf bakka hin qabanii homa garuu qabxiin isaanii olaanaadha. Almost akka waan sadarkaadhaan gaaraa gadi ka'anii jiru. Amalaan warra applied science tu nutti tola qabxii hin jiru. Maaliif bu'uurri hin jiru beeziin hin jiru rakkoon isaanii. Dareeyyuu speediidhaafu periodii 2-3 duubattaaf nagaafa isaan bira seenu. Ijoollee keenya jennee waan amannuuf tutoriaalii waamnee maal jennee wal bira qabna waan ta'eef. Ani higher institutionii keessatti kanan observe godhee Dr. Aliimaan bal'isteetti nu himti. Pointii nanarraaf qabu kanumaa ulfaadhaa waan na dhaggeeffataniif. Galatooma yeroo baay'ee isin jalaa badeen ture. Guyyaa kana eeggatee na jalaa badeen har'aa jiraachuusaa fi baay'een gammadee. Anis yaada tokko gaggabaabaa kaasuun barbaada. Inni wantoota achi seenaan kaasaa turte baay'ee isaa waliin gala sababiin isaas anillee yaadan irratti xiyyeeffadhee kaasuu barbaade almost tuqxeetti jedhee yaada. Inni jalqabaa ani yaadu kaasuu barbaadu akkuma beekamu akkuma duratti kaa'amaa seenaan kaaste jechuudha. Maatiin barattootaa baay'inaan Oromiyaarra jiran ijoollee isaanii eessatti barsiifachuu danda'u kan jedhu beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Ijoollee isaanii eessatti barsiifatu yoo jenne ani fakkeenyaaf akka magaalaa Naqamteetti achumaan immoo gara aanaatti yeroo bu'u achumaan immoo gara baadiyyaatti yeroo bu'u akkaataan jiru maal fakkaata yoo jettan fakkeenyaaf akka Naqamteetti keejiin manneen barnootaa itti keejii isa dura kaasanii barattoota isaanii galchatan bakki hin jira. Garuu nama meeqatu humna kana qabaa? Nama meeqatu hubannoo kana qabaa? Ani fakkeenyaaf humna mana barnootaa akka magaalaa Naqamteetti jiran daa'imman koo barsiifachuullee nan danda'a yoo ta'e wantoonni immoo akkani achiin galchine immoo na taasisan immoo jiraachuu mataan isaa. Fakkeenyaaf ijoollee koo mana barumsaa magaalaa Naqamtee jira jedhamee beekame keessatti amma yoonaatti hin barsiifanne. Kan mana barnootaa hin galiin daa'ima xiqqaa waggaa 3 nan qabaa. Ishee ammallee mamaan jira. Mana barumsaa beekamaa Naqamtee jiru sanan galchamoo bakka biraan galcha jedhee yaadda'aan jira jechuudha. Jedhamu barnoota bareedaa kenna. Baay'ee cimoodha jechuun ni danda'ama. Garuu eenyummaa daa'imman keenya irratti waan isaan hojjechaa jiran ani hin jaalladhu waan ta'eef. Maaliif baay'ee yeroo hundumaa barsiisota waliin barsiisan dookteroota yuunivarsiitii keenya barsiisan baay'ee wajjin waliin morma jechuudha. Yaa barnoota qulqulluu kennu barnoota gaarii kennu garuu eenyummaa daa'imman keenya saboor barnootaan deebisuu hin danda'amne daa'imman sammuu qulqulluu sana keessatti wantoota isaan uumanii darban baay'ee waan jiru. Keenyaaf
afaan oromootiin barsiisaa hin jiran. Ingiliffaan barsiisu, Amaariffaa sirriitti barsiifama, afaan oromootiin barsiisuun dhiisamuun isaa anaaf fakkeenyaaf jechuudha. Akkan mana barnootaa beekamaa ta'e sanatti. Aanaatti yoo garbuun immoo keejii kan jedhamu hin jiru. Kan sin ajaa'ibu ani aanaa giddaa ayyaanaaf akka jedhamtutti hin dhaladhe. Obboleessi koo amma mucaa waggaa 4 wayii fidee har'a mana koo jira. Qe'een abbaa koo lafa bal'aatu jira. Araraama loo mana barnoota bareedaa isaa tokko kootaati lafa keenya irratti ijaaraa. Anillee konkolaataa wayii qaba. Sana dhiiseen si waliin yoonni mucaa nama kutaa 10 akkana barate barnoota addaan kuteeti. Sakaan yoo jechuu dadhabe taayim kiipparii ta'uu hin danda'u. Keejii ijoollee keessatti barsiifaduu dhabne naan jedhaa ture. Ammas ammaa kana dhugaadha. Kanaaf keejiin aanaarra hin jiru. Achumaan garbuun hin jiru. Ijoolleen keenya akkuma sila seenaan jettee 8tti maalitti mana barnootaa kutaa tokko jedhanii galu. Osoo keejiin baratiin osoo waa hin jedhiin jechuudha. Utuma keejiin sun immoo jiraatee aanaa irratti nama meeqatti barsiifatan ikoonomiin nama keenya maal fakkaata dinagdeen nama keenya ammamisa jedhus gaafii guddaadha jechuudha. Inni kun rakkoo guddaa akka ijoolleen keenya bu'uura gaarii qabatanii gara yuunivarsiitiin seenne nu jalaa taasiseera. Kan sin ajaa'ibu dur bara keejiin hin jirre bara namni hunduu kutaa tokko jalqabu ijoolleen Oromoo beekamoo turan barnootaan. Ijoolleen baadiyyaa baay'ee beekamoo turan barnootaan. Barnoota isa jira. Namoonni hundi keessan jechuun nan danda'an amma fakkeenyaaf kan sadarkaa guddaarra jirtan kan sadarkaa dookteriirra piroofeesararra maalirra jiran namoonni ciccimoon bebbeekamoon biyya kanaa umriin isaanii waggaa 40 ol ta'an yoo hin jedhe isaan kun hunduu ijoollee baadiyyaa turan. Har'a bara barnoonni qarshiin bitamutti jalqabame garuu ijoolleen baadiyyaa ijoolleen hiyyeessaa barnoota bitachuu hin dandeenye. Inni kun rakkoo guddaa biyya keenyaati jechuudha. Qarshiitiin barnoota bitachuu hin dandeenye. Even mana barumsaa mootummaatti barachuunii fi dhuunfaatti barachuun mataan isaa dhiibbaa qaba sammuu ijoollee keenyaa irratti. Saayikooloojikaal ani dhugaadha mana ani keessa jiraadhu kana keessa nama kireeffatee galan nama 2 qaban ture. Inni tokko kan dhuunfaatti barsiifachuu danda'a. Inni tokko immoo kan dhuunfaatti barsiifachuu hin danda'u. Kan mootummaa galchee barata. Ijoolleen kun lamaan umriitiin wal gitu. Gaafa walitti haasa'an ani beeteliin baradha ani immoo akkasiin baradha yeroo jedhamu inni mana barumsaa dhuunfaatti barsiifachuu hin dandeenye as jiraachuu hin danda'u saayikooloojii mucaa koof sirrii miti jedhee mana gadhiisee iddoo biraa galee jechuudha. As yoo ba'es iddoo biraa sanuma mudata. Kanaaf xiinsammuu ijoollee keenyaaf illee mana barumsaa mootummaa barachuun baay'ee akka rakkoo guddaatti kan ilaalamaa jiru bara kana. Qarshiitiin sadarkaa jireenyaatiin madaalamaa jira jechuudha. Inni kun rakkoo guddaati. Achumaan mana barnootaa gaarii dhoote meeshaalee barnootaa akkasuma jira jechuudha. Mana barnootaa dhuunfaa dhoote meeshaalee barnootaa ga'aa ta'ee gaarii ta'ee meeshaalee deeggarsa barnootaa akkasuma jira jechuudha. Persentii meeqati immoo ijoolleen keenya achi keessa jiru yoo jenne ani hin beeku. Sun qorannootiitu mirkaneessine wayya. Garuu ammana jechuun yoo natti ulfaachuu baate ani persentiin 90 keenya mana barnootaa gaariitti barataa hin jiran jechuun nama dandeessa. Akkuma Itoophiyaan baay'inaan persentiin 80 ol baadiyyaa jiraatu akkasuma qulqullinni barnootaa sanuma waliin wal qabatee deema jechuudha. Meeshaaleen barnootaa jiroo mana mootummaarra kan jiranu maal kan jedhamu yoo ilaalle meeshaalee barnootaa ani dhugaadha. Fakkeenyaaf kitaaba barnoota afaan Oromoo kutaa 9, 10, 11, 12 kan jedhamu yoo ilaaltan waggaa 20 ol kan lakkoofsise. Nan waggaa 20 gahuufama. 995. So barnoonni tokko kitaabileen meeshaaleen barnootaa tokko waggaa amma kanaa taa'uu qaba. Osoo ediitiin ta'in, osoo irra deebi'amee maxxanfamiin,
osoo waa tokko hin ta'in waggaa amma kana ittiin barsiifamuu qabaayi. Inni sunoo akkamiin barreeffamee aadaa seenaa duudhaa kan of keessatti qabatedhaayi yoo jenne inni kunis rakkoo guddaadha jechuudha. Sana hin qabnu taanaan immoo akka afaan Ingilizii fakkeenyaa Google goonee akka salphaa argachuu kan dandeenyu miti afaan Oromoo. Carraaqii guddaa nu barbaada jechuudha. Kitaabilee wabii ga'aa qabaachuun nu barbaada jechuudha. Sana immoo haala salphaatiin argachuun baay'ee nu rakkisa waan ta'eef jechuudha. Inni kun rakkoo guddaa nurratti fideera jedha. Kan biraan ani yeroo baay'ee manneen barnootaa irras nan ture. Ani high school irras barsiiseera. Then gara universities dhufeera. Ofii koos dura yeroon baradhe barsiisota madaalaan marxaatti jechuudha. Ani gaafan dur baradhu fakkeenyi koo barsiisota koo turan uffata isaaniitiin sadarkaa jireenyaa isaaniitiin uffata gaarii uffatu jireenya gaarii jiraatu ture. Ammoo yoo jettan barataa meeqatu barsiisaa isa fakkeenya godhata? Baay'ee ulfaataadha. Barsiisaa meeqati immoo akka durii sana hamileedhaan barsiisa. Baay'ee rakkisaadha jechuudha. Mindaan barsiisa ammana jireenyi akka sana karaa biraa ittiin galii dabalataa argatu tokkollee hin argatu. So namni kun maal haa godhu? Barsoonni kun maal haa godhan? Haala hin mijanne keessatti, haala hin jirre keessatti, haala karaa meeqa xaxamanii jiran keessatti akkamittiin haala gaariitiin barsiisuu danda'u? Kanaaf inni kun rakkoosa guddaadha jechuudha. Rakkoosa guddaa. Fakkeenya gaarii hin taane. Fakkeenya tokkoon isinitti hime uummanni Harargee as godina Iluu Abbaa Booraa bakka Cawwaaqa jedhaman jiraatan tokkotu jiru turan. Ani ragaa wayii funaanuufan achi deemee ijoolleen umurii ijoollumaatiin eeruun wal fuudhu. Daa'imatu daa'ima fuudhaa. Maal taatanii maaliif daa'imman keessan hin barsiifattan? Maal taatan maal rakkattan jedhee gaafan jara sana gaafadhu. Daa'imman keenya yoo baratan akka barsiisota kanaa ta'u yoo ta'e sana ta'uu mannaa sangaa lama waggaatti yoo furdifatan miindaa barsiisaan waggaatti argachuu danda'u waan ta'eef maaf dhama'u naan jedhan ijaarsi maanguddoo wayii jechuudha. Maaliif akkasnaan jedhan maanguddoon kun jedhee gaafan ilaalu dhugumadha. Ani barsiisaan achi keessatti ilaalaa ture yeroon taa'ee ilaalu baay'ee garaa nama nyaata jechuudha jireenyi barsiisaa. Baay'ee garaa nama nyaata. Uffati isaa maalsaa hamileen isaa bakka inni hawaasa keessatti qabu hunduu maaliif barri kun bara maalii ta'e bara namni beekumsaan dandeettiitiin nama madaalu osoo hin taane bara dinagdeedhaan qabeenya inni qabuun namni madaalarra wal kaa'ee wal madaalu ta'e barataatu jechuudha. Kanaaf akkuma dhugaadha mootummaan dargii kufee kabajni barsiisaan naamusni hawaasni barsiisaaf qabu waan hundumaa achumaan garbudha. Achumaan garbudha. Ani bulaan baay'een qaba. Baay'een isaanii barnoota addaan kutan. Maal taatan? Maal ta'uu baranna? Anaa hin ta'uun barattanii yeroo hin jedhu isa fuula isaanii jiru sana ilaala namni. Malee isa biraa jechuudha. Kan biraani barsiisaan seeraan sirriitti kaasteetti. Barsiisaan tokko treeningii yookaan waan refreshment training wantoota isaanii refresh godhu. Fakkeenyaaf haalli baruu barsiisu kan barasaa waggaa 20 irraa 30 irraa namni mana leenjiitti fudhatee ba'een barsiisaa jira yoo ta'e haalli baruu barsiisuu immoo yeroo yerootti jijjiiramaa jira yoo ta'e haalli madaalliin haala baruu barsiisuun even namoota kanaafi it is kind of encouragement even namni achuma ba'ee manumaa ba'ee guyyaa 2-3 gara Adaamaa ta'u gara Finfinnee haa ta'u durgooma waan qarshii xiqqoo argateema tiishartii tokkotu jijjiirratee dhufe that is kind of encouragement
waan akkasii hin jiru. Dur nama cimaatu barsiisaa ta'aa ture. Har'a garuu warri qabxii jalqabarraa argatanii mediisiina galuu, ittaanii warri argatanii injiinaringii galuu, ittaanii warri argatanii akkasumaan deemaa dhufee natural science and computational jedhame ishee filannoo ishee dhumaadha jechuudha. Har'a immoo maal ta'e durii sanarraa ta'eefimma qabxii semiseera tokkoffaatiin kan fiildiin filatamu jechuudha. Kan kutaa 12 waa qaba persentii kan semiseera tokko erga filatanii booda inni sun mataansa warra sila kaasaa turre maaltu jira, maaltu barnoota akkamii keessatti baratu ijoolleen keenya, maaliif barnoonni progressiidha har'a jedhamee har'a waan argamu hin jiru. Adeemsa keessa dhalli namaa kuufataa dhufeetu itti fayyadamaa deema jechuudha barnoota dursibsan. Sun hin jiru yoo ta'e bu'uura gaarii hin qaban yoo ta'e ammallee filannoo sagaarii ijoolleen keenya galan akkasumas barsiisaa ta'ee boor dhufee kan ijoollee keenya deebisee burjaajessu isa filannoo dhuma argatudha jechuudha. Ani haayiskuulii barsiisaa tureen siniin jedhe. Haayiskuulii barsiisaa ture yuunivarsiitii waggaa 3 ergan barsiisee booda ragaa funaanuudhaafin mana barumsaan dur barsiise keessatti barsiisee hin deemu. Seenaa itti fufii. Yaa bakkee ishiin seentetti nan dhaabaa fi bakkee itti barsiisonni maalii fi afaan Oromootiin dadhaboo ta'anii kan jedhudha. Dhugaa dubbachuudhaaf waan na yaadachiifte Dr. Aliimaan barsiisonni duratti nu barsiisan dogoggoraniitu mallee qubeen dogoggoran. Isaan immoo yuunivarsiitii seenanii hin baranne. Ani bara afaan Oromoo barsiifamuu eegale kutaa 4ffaan ture. Bara 1995. Kutaa 4ffaatti afaan Oromootiin akka carraa ta'ee maatii naannoo barnootaarra hojjetan waliin hin tureeti ganna leenji'ani. Shiitii maxxanfamtu 3 Abaacaadhaa Amaariffa gubbaarra godhanii jala godhanii leenji'aniiti fulbaana afaan Oromoo barsiisuu ba'an. Akka tasaan warra leenjisu sana waliin hin ture waan ta'eef ganna fixadheetan kutaa 4ffaatti barsiiftuun kutaa 3tti afaan Amaariffaa na barsiiftu afaan Oromoo barsiisuu natti dhufte. Jimmatti hin baradhe kutaa 1 hanga kutaa 5tti. Barsiiftuu kutaa 3ffaatti afaan Amaariffaa na barsiiftutu bara afaan Oromoo eegalummoo afaan Oromoo na barsiisuu dhufte. Gaafa dhuftu dubbisuu hin beektu. Leenjii ji'a tokkooti kan fudhatan ji'a tokko haa ta'u ji'a 2 ta'u yaadadhu yoo san xiqqoon ture. Ani tan maatiin kiyyatti leenji'anii galanii shiitti argadhee taa'ee dubbisee fixee dubbisuu bareetiin gale ji'a 2 san keessatti. Anatu dubbisaa ture. Achii booddee adaduma waggaa 1 waggaa 2 3 dubbisaa deemanii barsiisaa deemanii barsiisonni perfect ba'an. TTC deemanii barannee TTI deemanii barannee yuunivarsiitiidhaan barannee dubbisanii warri nu barsiisan especially high school Dajjazmash Garasuu dhufitti baradhee walisotti barsiisaa abbaa seenaa Lammii jedhamu yoo beektan abbaa seenaa Xilaawun Lammii jedhamu akkasitti afaan Oromoo barsiisuu isaa qofaan jibbameeti. Barataan afaan Oromoo hin beekne wal beektu? Bara hoggaa isaan daree ol seenan ijoolleen afaan Oromoo hin baranne daree irratti barri irratti itti dhufu balbala irratti wal bira darbu. Hin baatu yoo jedheen hin reebdi ijoolleen nutu barattoota sanniin irraa dhoowwaati kan barannee fidnee baane. Akka tasaa ta'ee seerlugaa seemisteera tokkitti qofatti qaqqabne kitaabni seerlugaa qophaa'ee gaafa nu qaqqabu nuti maatiriikiidhaan baane barsiisonni duratti fedhii dandeettii fi of kenniinsa afaan Oromoo guddinaa fi qulqullina barnoota afaan Oromootiif dhimmamanii boollatti seenanii qileetti baanii nu barsiisaa turani. Odoo barnoota olaanoo seenaniin baratin qubee tokkoon dogoggoran ture moodeeliin keenya isaan turan. Achi booddee maal ta'e gaafa kolleejii seenanii barachuun dhufu gaafa TTC seenanii barachuun dhufu ka homaa
walirra waraabanii assignmentii galchanii maal jedhanii warri ba'an kun samariidhaan barachuu dhufe distaansiin barachuu dhufe waa meeqan barachuu dhufe achi booddee kana jechuun ka Dr. Alimaan sila qarshiidhaan barnoota bitachuu jette ishiin kan jette teknoolojii bitannee teknoolojiin of jabeessuudha kan jette. To the contrary maaltu dhufe barnoota qarshiidhaan bitachuutu dhufe barnootuma sartifikeetii masaa assignmentii isa tokkoof qarshii wayii kennanii yookiin laaqana affeeranii barataa cimaarraa garagalfatanii eebbifamu mana dhuunfaarraa bakka biraatii iddoo biraatii qarshii sekretaarii kennaniiti qorumsa hatanii qabxii gaariidhaan bahu bakka biraatii haalli jireenyaa akkuma sila haasawaa turre namni harka qal'eessa ta'ee mindaan galu dhufee maatii waliin jiraachisuu waan hin dandeenyeef maal godha dareesaa galeet bahee waa biraa hojjetata kan daldaluun daldala kan qochisiisuun qochisiisa kan waa dalaguun dalagaa kan private school hojjetuun hojjeta sa'aatiin barnoota mootummaa keessatti barattoota mootummaa keessatti barataniif kennamuu hin xiqqaata. Barnootaan qarshii bitachuun karaa kallattiidhaan karaa seerawaan meeshaalee teknoolojiin nu hayyame qarshiin bitannee barachuu dadhabuun haala qabatama Oromoon keessa jirudha. Karaa biraatiin immoo maaltu dhufe hattummaa babal'ate waan ta'eef akkuma kunoo malaammaltummaan matta'aan fakkeenyaaf waajjiraaleen biiroo barnoota Oromiyaas ta'e biyyattiitu quality assurance waan jedhamu hin deemu supervision jedhanii hin deemu. Kolleejii dhuunfaarra fakkeenyaaf yoo deemtan quality assurance officeriin gaafa dhufe daree yookaan dokumentii ilaalu kiisii isaa guuttatee of duuba deebi'a. Wanti jiru akkuma jirutti itti fufa. Warri digirii hatanii namaa kennan illee qarshii fudhatanii qorumsa qoranii jedhanii soba qoranii kan certificate illee namaa kennan jira. Wanti kun wanta yaraadha waan ta'eef dubbachiif illee nama jibbisiisa. Quality assurance officers warri jedhaman karaa ittiin kiisha ofii furdifatan malee karaa ittiin quality barnootaa hordofanii miti. Hattummaan waan babal'ateef afaan Oromoos barnoonnis walumaan gadi bu'e. Oromiyaa keessatti immoo kanneen keejii jedhamu kanaaf kana dura tareessi waliin share godheera. Anamma mucaa takkicha mana barumsa 4-5 galche. Bakka tokkotti yoon galchu bakka biraatii dhufe waan ta'eef ijoollee keenya gaggara galcha jedhanii average baasuu fi dhiisanii akka fedhan godhu. Bakka biraa gaafan geessu ijoolleen Oromoo lakkoofsaan xiqqoo waan taateef KG1, KG2, KG3 daree tokkotti naqu. Maaliif yoo walitti dhufan 10 fa'aa 15 fa'aa ta'u waan ta'eef. Barsiistuu tokkotu amma yeroon kan KG1 jetti dareema tokko keessatti. Itti aansitee immoo amma warri KG2 dabtara baafadhaa jetti. Sadaffaa irratti amma warri KG3 dabtara baafadhaa jetti. Barsiistuu tokkittiin sila odoo seeraan ta'e barsiistuu sadiitu daree sadii keessatti barsiisaati. Meeqaffaa baratta gaafa jedhanii mucaan koo maal jedhaani KG2 barata jenna. Mama maal taate KG1, KG2, KG3 baradhaa naan jedhe. Hagas mara. Achillee nin baase. Guyyaa 15 qofa baratee nin baase. Bakka biraan geesse. Manni barumsaa sun hin cufame. Gara biraan geesse. Achi immoo mana barumsaa haaraadha. Guyyaa guutuu taphataa oolu ijoolleen. Guyyaa guutuu bakka daalachuma bulguu fakkaatanii manatti nutti galu. Achillee nin baase. Bakka jalqaba baaseetti hin deebise. Amma immoo koronaan dhufee baasii yaabbachiisuu rakkisaa waan ta'eef asin deebisa. Akkasitti rakkataa jiraanna magaalama keessatti. Rakkadhee jennaanin mucaa kana baasee mana barumsaa mootummaa taaksiin deemamee baratamu bira geesse. Ka mana anumti mataa kiyyaan mana dhuunfaatti barsiifachuu danda'ullee kwaalitiin achi keessa jiru duwwaadha. Isaan qarshii ofii waggaadhaan 100-200 dabalataa ol guddisaa uummatarraa guuruu qofa. Namni saayikolojiidhaafu waan daa'imman ofiitii baasuuf hin qusatu ofii fagabuu bula malee sana beeku warri keejii barsiisan. Sana beeku waan ta'eef qarshii namatti dabaluu kana tanqate fakkeenyaaf nama warra keejii baratanirraa hin dogoggoran. Nuti amma ijoollee keenya kan mana barumsaatti erginu sartifikeetii akka nu kennaniif qofa. Maaliif yeroo keenya gubnee manatti barsiifanna barsiisota waan ta'aniif kitaaballee fudhannee. Garuu nuti sartifikeetii ofii keenya promoted jettu hin qabnu waan ta'eef qarshii hagana jedhamu baasnee kenninee sartifikeetii qofa bitanna jechuudha. Manatti barsiisan. Dogoggora barsiistuun sirreesse beektu
qubee dogoggorte workishiitii ijoolleedhaa baaftu irratti. Achi hoggaan workishiitii sana hojjechiisuun isa ishiin dogoggorte sirreessee fi deebii guutee erge. Gaafa deebistu X gootee ka ofii san barreessitee sirreessitee naa deebisti. Barsiisota akkasii dogoggora ofii sirreeffameef illee ofirratti hin beeknetu ijoollee keenya barsiisaa jira. Wanti humna dhabuu kun, wanti humnaa gadiin barsiifamuu kun dinagdeedhaan du'uun keenya karaa multi dimensional ta'eenidha kan nu hubaa jiru. Tokkoffaa barsiisaa danda'aadhaan hin barsiifamnu, lammaffaa dandeenyee ittiin barsiifannu, sadaffaa ijoollee keenya materiaalii teknoolojii waliin ittiin deeman hin binnuu fi mana barumsaa bultii jedhee sila kan inni isiniif kaase nama fira qabutu achi galfata. Marsaa duraa ijoolleen dandeettiidhaan galte kutaa 8ffaa irratti ijoollee fannisteetu seena waan ta'eef qabxii gaarii fidan. Waggaa lammataa arganii marsaa jalqabaa arganii waggaa lammataa irratti waliin dudubbatanii haga tokko ijoolleen namoota bebbeekamoo galte. Garuu ijoolleen sun daree keessatti mugdi. Ishiin qabxii qabdu immoo sababa isaan sun bakka jalaa fudhataniif chaansii san dhaban jechuudha. Isaan amma achi buluu torban guutuu, ji'a guutuu, seemistera guutuu yoo isaan barbaadan achi buluu, laayibraarii seenuu, intarneet rakkoo hin jiru. Rakkina haalli jireenya Oromoodhaa isaanitti fide mana barumsa oolmaa sanatti sila haga tokko kompanseet ta'aaf ture. Garuu maal godhu warri mana barumsa international ta'utti barsiifachuu danda'u wanti kun gaariidha natti fakkaata kan jettu maaloo mucaa kana naa fudhadhuudhaan osoo galchanii har'a without that we can get that chance. Akkasirra jirra wanti amma nutti jiru keessaayyuu hattummaani poointii sila tokkoffaa jedhee lammaffaa jedhee sadaffaarra sirni hattummaa babal'achuun immoo qulqullina barnootaa irratti direct impactii qabaataa kunillee booddeenaa wal argine irratti mari'achuu dandeenya kanumatti dabala'e. Seenaa hedduu wayyoomii akka gaariitti waan biyya keessa jiru wal gargaartanii nu ibsitanii. Kuni waan har'a keessaa baanu miti hennaa itti aantu bal'innaan wayitaa shanachi hedduminaan walitti dhufe irratti mari'annaa. Har'a waraabamee jira. I hope kana hin kuusnaa. Sagantaa keenya har'aa kanumarratti raawwannaa yeroo itti aanu walitti deebinaa nagaan jiraadha. Ayyee ulfaadha sinis nagaan bula. Oolaa yoo kan ooltan ta'e. Afaan Oromoo hundee Oromummaa gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'ini jecha kee gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'ini jecha kee kan rafe dammaqsa wayituuf walaloon kee lakkaawameen dhumu hibboof makmaaksike kan rafe dammaqsa wayituuf walaloon kee lakkaawameen dhumu hibboof makmaaksike.